Assalaamu alaykum Pastor Kiyya. Nagaa galata Waaqayyo. Anis nagaa kiyyadha. Mee atis akkam nagaa keetidha? Inshallah kinoo guyyaa har'aa kana geenyerra Rabbiif haa galatu. Mee dhimma ati na barbaaddeef natti himi. Baay'ee na barbaadde jedhaniyyuu maaliif na barbaadde garuu Pastor Kiyya? Eeyyeni dhugaadha obboleettii kiyya dhimma cimaatiif as barbaade. Dhimmi ani si barbaadeef immoo imaanatu narra jira. Kanaafiyyuu imaana narra jiru saniin baasa jedhee tanani. Waan cimaa tokkoon sitti maa jechuudha, misiraachuudha. Innis lubbuu kee du'a jalaa oolchi, lubbuu kee firdii jalaa oolchi jedhee tanan waan tokko sitti maa karaa tokko sitti maa jechuudha. Ishimee haa ta'u mee akkamittiin lubbuu kiyya du'a jalaa oolchuu danda'a? Akkamittiin anis lubbuu kiyya firdii jalaa oolchuu danda'a? Mee dabarsiisi, ani karaa isaa hin beeku waan ta'eefiyyuu maaloo mee na hubachiisi. Obboleettii tiyya baay'ee galatoomi. Yoo fedha kee ta'e waan tokko duwwaa si hubachiisaa jechuudha. Kan lubbuu namaa du'a jalaa oolchu tokkicha Iyesuus Kiristoos duwwaadha. Isatti yoo amante lubbuun kee du'a bara baraa jalaa ni oolti. Garuu yoo isatti amanuu baatte moo sitti hin faradama. Kanan sitti ma jedhee tananii, kanan si hubachiisa jedhee tananii. Namni Iyesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu isaa godhatee lubbuun isaa du'a jalaa ni oolti jechuudha. Jireenya bara baraa ni argata jechuudha. Eeyyeni obboleettii tiyya, namni Iyesuus Kiristoositti amane lammata deebi'eetiin hin du'u. Namni Iyesuus Kiristoositti amane jireenya bara baraa argataa jechuudha. Kanaafiyyuu hin gowwoominiitii dafiitii Iyesuus Kiristoos amanadhuutii lubbuu kee du'a bara baraa jalaa oolfadhuun siin jedha. Isa kanan siidhaama jedhee tananii. Ishii Pastor keenya karaa isa sirrii karaa qajeelaa waan natti himteef galatoomi. Yoon Iyesuus Kiristoositti amane jireenya bara baraa nan argadha waan ta'eefiyyuu har'aa jalqabee maqaa Iyesuus Kiristoositti amanee cuuphamee maqaan kiyyas galmee jireenyaa irratti akka barreeffamu atis Waaqayyo naaf kadhadhu. Har'aa jalqabee kinoo akkas nan godhaa maqaa Iyesuusitti nan amanaa jechuudha. Kanaafiyyuu baay'ee galatoomi. Osoo ati natti himuudhaa baattee silaa badee tana nafan ture. Utuu ati dhugaa natti ba'uudhaa baattee silaa abiddatuun na guba ture. Kanaafiyyuu dhugaa natti baatee lubbuu kiyya firdii jalaa oolchuu keetiif baay'ee galatoomi. Baay'ee si jaaladha, baay'ee si kabaja yaa nama Waaqayyo ulfaadhu. Hayyee obboleettii tiyya baay'ee nama gammachiisa. Aniyyuu baay'een gammadee jechuudha. Yommuu ati lubbuu kee firdii jalaa oolchitu kana, yommuu Iyesuus Kiristoositti amantee lubbuun kee du'a bara baraa jalaa ooltu kana, ana duwwaa miti ergamoonni Waaqa irraallee utaalanii faarfataniitiin Waaqayyoon jajatu. Kanaafiyyuu guddaa galatoomi. Atillee isan sitti hime kana dhaga'uu keetii fi isan si hubachiise kana hubachiisuu keetiif Waaqayyoos baga si hubachiisee galatoomii. Nagaan naa turii. Wal argaan mootummaa Waaqayyoo keessatti, Tsiyoon keessatti nagaan naa turii yaa obboleettii tiyya.